Araaramuu dadhabee si araarsa duuban. Maal gonnaan jette si? Ay, fayyaa qabda ofiillee. Jagnaa keenya. Dura yoo humna kee beekte maaltu fuudhi siin jedhe yoo san. Humna sooratu dadhabe. Kunoo dadhabde kaammayyuu. Deema mee na haleela ati dhiiraa gaafa. Na laali mee gaafa na fuutu akkana jiraan. Yoo Muktaar gabbaa'een Muktaar dhalama yookiin caaltuun bira dhaqa yookiin dhalama biroo bira dhaqa. Abboo matammaan kan keetuuf fayyaan qaba. Amalli nama barate nama Ani maal dhiisu. korbeessa oboo san oboo sun Sanu argee. siif Sayidoo sanu. Amalli keessa Sayidoo isin waa'ee dhiisu. Sayidoo dubbatan si galchu. Bakka isin lamaanuu sanu. Bakka. Hayi si amana. Namni hin oboo Yoo akkana- re'ee wayiitin. Hin beeka kaa si beekaa bara aannan fidaa jettee caaltuun biraa baatee nama na bira waan dhuftuuf anaanillee buna bitee naan jettee baatu yoo na dubartii biraa bira argitee deebi'uuf. Sammuu keessa sirreessu. Duraa kana Xiqqillaatii haasawaaleen ishee. Akka kana dhiiftutti Ani gowwaa miti lakkoofsa. akka caaltuu sani lakki dhiirsi kee aannan fidee dhufaa jira jedhee afaan banisnee daqiiqaa qabadhee suuqii ofii kiyyaa deemee sin daqiiqaa carrasku jedhee daqiiqaa san laalee mana galaami gaafa si ergullee daqiiqaa waan deebi'e sani deebi'uu qabda. Argitee na argitee na jala deemte na argitee. Arguun kiyya dhoolu maaltu beeka? Argitee ammoo. Baadiyaa yoo keette maaliif beeka? Argeera. Baadiyyaa illee beenu Ani yoom illee taanaan si hojii jiraadha malee sin amanu hadhas borus haqqi si. Itti bilbilee jira. Dhufaa jira safaraan fagaanne jedheera. Haa dhufu hin eennaani. Wanni inni jedhu ani bakka kana caalaa cinqillee hin danda'u yaadallee hin danda'u bakka. Caaltuu wajjin araaramee nagaa uumee jiraachuu qaba. Maaliif anillee nagaa dhabee innillee nagaa dhibeetiin hin jiraachuu hin qabu. Ani sababa isaa baraanillee mataan na dhukkube. Waan hin taane sammuu kiyya keessatti ana bira ciisee ana bira hin jiru ana bira taa'ee ana bira hin jiru qaamni isaa bichaan maal naa godhaan yoo qalbiin isaa ana bira hin jiraate. Haadha fuutiin nagaa uumnee nagaan jiraachuu qofa barbaada. Hedduu ulfaata wallaahi namni akka kiyyaa dararamee ni jira iyyuu natti hin fakkaatu. Jaalalti akkanaadha akkana nama dararti osoo beekee durumayyuu kana keessa hin galu jechuuf wallaahi xiqqumannaan. Maali abbuu maali yaada hin taane keessa na galchanii bar. Waan hin taane keessa na galchanii anallee yaaddoo keessa na galchanii. Yoo inni cinqamu ka cinqamu an yoo inni yaadda'u ka yaadda'u an. Isiin indoom nagaan daa'ima hojii isii hojii jiraatti. Sammuun na hiikkatu ga'e bar. Asiin cidha kiyyan arganne maatii kiyyan arganne hiriyoota kiyyan harkaa dhabe isa caaltuu harkaa dhabe isallee harkaa dhabe. Simira. Maal hojjetu? Viidiyoo dalaganaa jira. Viidiyoo maal? Maal kaameraan hin mul'atu moo? Viidiyoo jechuun kootu hojii dalanaan jette malee kaa'ate. Dura hojjette? Ee dura hojjedhe. Maal hojjette? Muktaar ani kana caalaa dhibbatu Akkamitti rabbi si qajeelche? Maa duraan dabduu? Ma viidiyoon dalagu jettee ji'a meeqa taa'aa jirti? Wanni hin dalagu siin jedheef hin beektaa bar. Sababaan beektaa anaaf ati urga waliin makamne ji'a lama waggaa tokko bicha nagaan jiraan urga caaltuun barteerraa urga isiin beettee manaa si ariiteerraa nagaa wajji jiraataan jiru. Guyyaa marri ciqiciqi guyyaa marti qaaqa gabbaatee ol deebitu maqaa isaanii dhooftu. Duuba rakkoo kiyya. Sun rakkoo kee ta'ee kiyya ta'ee san Amma maali dubbataan jiru jechi maal jetta uuma kanaa yoo haasa'u dhiisee jira. Kana dura siin jedheera eeyyan dhiisee jira. Ginii dhiisullee ati hin dhiisne egaa. Halkan na bira ciistee yaadni kee gara biraa jira teettee. Kara isin kuttoo argan ijoollee obboleeni wal lollee. Soqaa taka. Way dhiistee teetta Ani inni bira ta'uu narraa fudhatame soqa kaa. Sababa sanillee Yaa nu ati nibrata soqadha jette malee duukaa caaltuma deemaa jirta. Maali beeku? Sayidoolleen asii dhaqee amma nama meeqan Sayidoon asii dhaqee mucaa obboleessi kee kan hidhe ka horii na jala fudhatee hidhe deebisee hidhaa hiikee ana wannoo na godhee Osoo si'uu naa hidhanii. Hidhaa hiikee jedha. Maa qalladdaa tam? Maa nama Qaldii miti. Viidiyoo dalaguuf si waamee bakka. Viidiyoon maal Ani amma booda nagaan jiraachuu barbaada. Asiin maatii na dhabsiiste. Sababa keetiif waan hin taane hin qabnu hin beekta. Cidha godhanna naan jettee sammuun haasofsiiste ishi bakka feeloo maradha warqii si bita kaan naan jette summuun lafatti hafe haa ta'u jedhee sirraa yeroo naa cal'ise. ga'u yeroo naa ga'u. Yeroon yeroo yoom Amma rakkinni waggaa ani jira. lammaffaa keessa irraa bara. Dhagaye, Yoom gaa yeroo Anama bara viidiyoo haasa'u viidiyoo An amma waan viidiyoo- waan san beekaa akkana si waan beekaatiin osoo ati yaadin maal barbaadde sham? Hacaaltuu wajjin araarsuutu barbaada. Ha? Hacaaltuu Shirraash? wajjin eeyya. Maal jechuu barbaadde? Mama Akkam si arajaaftu hojje? na caaltuu wajjin akka atillee nagaa taatu barbaadnaami miti daa'ima keellee arguu barbaaddaami. Caaltuun Caaltuu wajjin na dhageeffadhu caaltu maal bakka isin jirtu hin beeku dhabee jira. Tokkoffaa caaltuun amma osoo siyyuu gadhiise waan natti araaramtu fakkaatu si araarsuuf. Caaltuun Inna. si araarsuufu Maal dhageettaa tara caaltu si akkana araarame? bakka haa isin araaramtu barbaada an nagaa Araarame kan hin danda'u araartu ayi. Akkam si araarsu? Ahaa dhossaadhaan ana araarsuu diddee anaana keettaa anaan manatti nagaa naan kennitu ati immootu bakka barbaadde yookiin gaxarii horii na jalaa fudhatan dhaqee laa yookiin caaltuun akkana taateedha sababa aadaa yoo nama wal argaa jirtan kanaaf akkana godhattaa. Aniif isin Na maaltu si kolfisiisare? Akka nama aniif ati guyyaa ji'a yookiin ji'a 2, ji'a 3 wajjin jiraanne, amma gizee ani gadi baay'ina jala deemte na hordoftu osoo isillee jette. Akka caaltu sana kan shawwanneef si jala deema. Waan biraatus jala Siyaasa deema. shawwaduu danda'a. Shawwaduu danda'a. Rakkoo hin dandeettu. San beekuun keetuu waan gaarii. Inna maaliif amma viidiyoo kan maalii dalagu, waan biroo dalaguu waan barbaaddu siyaa yoo viidiyoo maalii dalagina? Minimum waan biraa kanuma dalaguu Maa inni waan kun? Na araarsita caaltu wajjin. Akkam godhi saraan? Kini ati sammuu namaa sii kenne immoo sammuu horii sii kenne kan yaaduu hin dandeenye. Maasi godhi. Maasi godheen kamaan. Ati na bira jirtaa, qaamni kee maal naa godha? Badiniin kee maal naa godha mana keessa teette? Mina argina. Waan namni hundi si godhu si godha jira. Qallaal na namni akka keetiitu hin argamu. Na ambashabashaan ati waggaa tokkoof ji'a meeqa bicha hojjeteen malee jechuudha. Urga caaltuun baratteerra. Udda isiin gaafsan dhageetteerra. Nagaa naa kennitee beektaa? Nan tumtu san hin jenne, nan arrabsitu, nan caqaacattu, garuu qaamaan na bira jirta malee yaadni kee na bira hin jiru. Ufumaa cuggarraa ofitti qabta badhaanaa miti. Hinaafaas Maal naa godha? Badinii kee maal naa godha achi taa'e? Mina argillinyaa yaanta badin. Ani maas si godhuu danda'a. Maal asuuf bali? Maal si godhuu danda'a? Yaadni kee muluun achi jira kaanee mina argillinyaa ጭንቅላትህ እዛ ነው ያለው። Daa'ima Yaadni kee bira achi jira. Daa'imaa fi Kanaaf jedhanillee akka ati nagaa argattuuf jedhee viidiyoo kana dalagaa jira. Caaltuu wajjinillee na araarsi kasiin jedheef akka ati nagaa Simraan na argattuuf, akka daa'ima keetitti deebituuf. Yeroo naa kenne sitti haasaa takka. Ifa hojii. Tokkoffaa, wallolli kiyyaaf kan kee akkuma jirutti. Ani viidiyoon dalagu jettee viidiyoo mawuma miidiyaa irratti mul'atu, namni miidiyaa na jibbaa, yoo na jaalatte akkatti na hojii taa'i jettee dhaabne moo dhaabne viidiyoo. Ati dalaguu diddaa jennaan dhiise malee Dhaabe. dhiisame. Eh. Amma ofiitiin kootuutiin dalagaa jette. Ka ati dalaguu barbaadu malaan sitti dubbadhe waa'ee sani. Anii fi ammallee taanaan, har'allee taanaan, borullee taanaan deemee ni barbaadan, ammaa seera wal qabsiisee jira ijoollee. Kana jedhee Qabeenyi bakka kana jedhee. Inni aan duuba akkam godhe itti caaltuutiin araarsuu jettee Na araarsee eegee na araarsee, ati samii bahee lafaa burqee akka goote godhi, waan feete fidi, na araarsi bakka. Ati amala caaltuun beektu, caaltuun miskiina si fakkaatin, namni akka caaltuu. Miskiinummaa isaa isiillee kaasa'u si. Dabummaa isiillee kaasa'u si. Ani amma sitti ma bara caaltuutti araarama jettee dhaqxeetini rakkoo keessa sun seete, caaltuu si miti, haga ammaa achi buutee isii kadhabe ani. Atiin hardhaa waa'ee caaltuu akkana dhufteetiin, caaltuun kaleessa ati fayyalettee jettee haasoftu san har'a badummaa isii haasoftu, boru alallee akkanumatti nama. Aboo, waree biroo dhiisatama, waan biroo haasaa jirta miidiyaa irratti, waan biroo nama. Bakka oduu biraan haasa'iin bakka. Ani doom nageette. Maal siyaa godhu? Sababa maatii kiyyaa fi hiriyoota tiyya dhabeef sin dhiisu jedheetiin morkadhee taa'aa jira malee silaabee si biraa qaata deemaa jiru akka ati na gubaartu kana. Maal si godhu? Viidiyoo kana naa Anti yaafuu na araaramne, akkamitti Na si araarsi bakka, siin beeku na araarsi. Ufuyyuu na araaramne, ufuyyuu an kadhataa jira, deemaa barbaadaa jira. Bakka isii hojii araaramsi biraan Hin hojii agarre. araarami jedhii. Akkamitti araaramne duraan jedhanii? Zim bal bakke osoo wal argaa jirtani, akkuma yoo caaltuu Araaramtee jirtu ishee ana dhoksitee teessistu sanitti. Ooyisi araarsi haa jedhan, araaramtee maal godhu beektame? Atillee nagaa argatta gaafsa. Takka. Dhattee daa'ima ani hin dubbisaan bakka Ahaa, asii kara dhiiga tokko isaatii miti jedhaan hin dubbisaan bakka. Egaa si na dhiifta? Maaf si dhiisa? Osoo kasi dhiisuuti be waan an barbaadu muluu ati na didaatiin si wajjin jiraadhu sila si gatee. Hamma caaltuutti araaramtee caaltuu wajjin saayibdee mana tokkotti taa'uu barbaade moo akkam akka naan galee? Bakka andoom akkasiyyuu. Maal rakkoo qaba? Amma waan hin taane maal sobta? Viidiyoo amma kana viidiyoo itti gadhiisuu deema? Andoom sitti himu, niitii takka yoo fuudhan jedhan, lammaffaa yoo irra fuudhan hin aarti. Sadaffaa yoo irra fuudhan lamaan sun walii galtena. Sadaffaa fuudhiti anaaf caaltuu walii agartu. Aara isinuu fuudha, maal isin namaan mataa? Ati fuudhami ka fuute. Aboo, dhiisin araan. Maal kanaaf? Ani na dhageeffadhu. Ati ani ciqiciqii hin barbaadu. Akka caaltuutti na ciqacee taanaan isin lamaanuu Si dhiiseetumaan. caqacaqat yoo ati kana mara na gootu an si caqacaqaara, Muktaar. Si caqacaqaara yoo ati kaatee baadiyaa deema akkas ta'a si caqacaqaara. Si amanee garuu. Baadiyaa deemu dirqama bara, baadiyaa qallee taanaan ammallee taanaan deemu. Maaltu beeka, warra baadiyaatti illee takka fuute ati. Namni fuudha barate dhaabatu ima fuudha. Ka sayidoollee argaa irraan fuudhaatuma jirtaati. Yoona akkuma isaatitti masmaruma isaatirra deemaa jirta. Gaaf sanaan sil godhee si ijjeesse. Maatii kiyyallee dhabee, hiriyoota kiyyallee dhabee, ofillee dhabee iman jiraan. Rarraasee akkanatti sillee si Waa hunda rarraase. naasanii mee waa hunda dhobsa. Zim jedhi. Manatti gisee biroo gisee viidiyoo dhaabde naasofta. Yoo haasee maal fiddaaf? Maal akka Si amma lolaaf na waamte? Allolaaf si naamni oduu biraa naaseen gubata kiyya akka ol nan baasisiisin Muktaar. Esh, maal si godhe shimee? Gadi qabbaneessi. Ish, si qabbaneessa, maal si godhe? Caaltuu wajjin araarsi. Awwaan Akkamitti biraa araarsa? barbaada. Akkuma itti Qaamni araarsa? kee argaartaami yaada keetirraa qaamni na Ish, dhumataa akkuma raaba. itti si araarsu natti. Akkuma itti si araarsu. Maal bakka sanfala si Ani nyaatu dhageeffa- soqi bakka. Sammuun sin dalagu. An caaltuu Situ hin barbaada dalanne. barbaadaadha jira moo hin jiru, quba qabda. Quba qabda. Barbaada irratti. Ha? Isiin erga horii achii oofte Obboleessa koo. hidhaa bahe, ka Saayidoo hidhaa baase obboleessi. Inni isa wajjin araaramii, inni na tabaabbaree inni. Insumaa innumtuu na fedhu. Ay, nam tokko achi na Kadhadhu kaa, yoo kadhatte maal taate? An hin hidhee bar. Sii galee Saayidoo Haa ta'u baase. bakka sitatiidha jedhiin, nama bar qarummaadhaan malee akkanatti akkaraa ati deemtu kanaan nama takka wajjin araaramu. Obboleessi kiyya kadhadheetiin hin jennu. Maal isatti ani bar qabeenya illee dhabe, horii kiyya sammuluun dhabe. Sii galee. Akkanatti itti fufnaan ofillee Caaltuuleen dhabda, anallee dhabe, dhabda sitti himu. daa'ima kiyya illee argan. Anallee dhabda, anallee dhabda, ofillee dhabda, gana karaa kanaan. Ara. Ani waan daa'imti yaalaa naa caalu. Nageenya Ana ammaa uumamuu siyaa godhu. barbaaddaami. Nageenya uumamuun barbaaddaami. Nageenya uumuuf waan kana dhaabee. An bulchaallee silkiin dawwalaaf hin soqa isallee hin dubbisaaf. Bakka hin Simraan na araarama dhagaye. mara wajjin. Na dhagaye. An nageenya uumuuf viidiyoo maa waraabuu dhaabee isinirraa callisan jiraataa jirtan hojii jiraataa. Caaltullee yoo isin wal argine yoo deebite yookaan maal godhu naan jette. Yaaduu qabdaa bara asiin Maal maatiin kiyya hin jirumi asiin maatii kee hin jirumi osoo anuu du'e namni sirraa awwaalu hin jiru osoo atuu duute namni narraa si awwaalu hin jiru. Hallaqa. Dantaadha. Qabale si himamoo mazzagaaja isaa awwaalu hedda. Waraabessa na kennuu barbaadu namni du'e. Abbaati an waraabessaa na nyaatu barbaadu reeffi kiyyallee ta'u nagaa naa ciisu. Amma maal Na araarsa. karaarra jirta fuullee namni nama. Nan galchu waa'ee namaa. Eshi maal godhu naan jette. Araaramii jedhi viidiyoo naa dalagiitiniin dhaqii caaltuu Isiin hin soqii agarre. bulchaa soqi Isiin agarre. soqi bulchaa soqi Saidoo gaafadhuun beekaa Saidoo Gaafa dhukaa bulchaa lakkoofsanuu sii kenna maal godhu. daawwalii gaafadhu ati dura ana eessatti ana Amma kun eessatti waan hin sabni jedha danda'amne caaltuu dura ana itti araarama. Wanni hin Mee ana itti danda'amne araarama. hin jiru. Ana itti araarama dhaabbu na siin jedhe. Wanni hin rakkatin yoo asuu dadhabde ofii kiyyaayyuu karaa deemeen araarama. Araaramtee maal godhu addaati? Simaa fi bar ofii anaaf miti simaa fi waa hundaa Ana araaramtee maal naa godhu? Mana naattu mul'atu didde. Viidiyoolee dagadhiisuu ni dhiiftee mul'atti gaafsan hin dawwalaa fi dawwalii fi abbaa akka feete godhu yoo barbaadde araarame yoo barbaadde dhiistan amma maalu naa humta maal godhu ammas siyaafuu araaramuu Sammuun dadhabe keessa jira. siyaafuu araaramuu dadhabe si araarsa duuban maal godhu naan jette si. Ay fayyaa qabda ofiillee. Jagnaa keenya dura yoo humna kee beetti maaltu fuudhisiin jedhe yoo san. Humna sooratu dadhabe. Kunoo dadhabde faammayyuu deema mee na haleelati dhiiraa gaamamma. Viidiyoo irratti akkana xaraqni jirin. Bakka afaan kee banii natti amma booda. Naa maal godhu naan jettan. Anaafati nagaa nu wajjin haasofne hin beeknu maal qaba so akka simatullee ol baase taa'ee dhoossa hamaan akkanumatti haa jiraannu osoo siin jedhu haa ol baasnu jedhu simatullee ol baase. Amma maal taate mee nagaan jiraataa jirtan Coggaarraa sammuu na fidde. Ofii naaf ta'a. Na laalime gaafa na fuutu akkana jiraan. Yoo muktaar gabbaa'een muktaar dhalama yookiin caasuun bira dhaqa yookiin dhalama biroo bira dhaqa. Abboo matammaan kan keetuuf fayyaan. Amalli nama barate nama Ani maal korbeessa oboo san oboo sun Sanu siif Saidoo sanu amalli keessa Saidoo isin waa'ee dhiisu. Saidoo dubbatan si galchu. Bakka isin lamaanuu sanu bakka. Hayi si amana. Namni hin oboo Yoo basaa akkana- re'ee wayiitin. Hin beeka kaasi beekaa bara aannan fidaa jettee caaltuun biraa baatee nama na bira waan dhuftuuf anaanillee buna bitee naan jettee baatu yoo na dubartii biraa bira argitee deebi'uuf. Sammuu keessa sirreessi duraa kana Xiqqallaatee haasabaaleen ishee. Aga kana dhiiftutti Ani gowwaa miti lakkoofsa. akka caaltuu san lakki dhiirsi kee aannan fidee dhufaa jira jedhee afaan banisnee daqiiqaa qabadhee suuqii ofii kiyyaa deemee sin daqiiqaa carrasku jedhee daqiiqaa san laalee mana galaami gaafa si ergullee daqiiqaa waan deebi'e sani deebi'uu qabda. Argitee na argitee na jala deemte na argitee. Arguun kiyya dhoolu maaltu beeka? Argitee ammoo. Baadiyaa yoo keette maaliif beeka? Argeeraan arge. Baadiyyaa illee beenu Ani yoomillee taanaan si hojii jiraadha malee sin amanu hadhas barus haqqi sitti hima bakka sin amanu. Ammas yaa godhu barbaadde. Amma caaltuu wajjin araarsa ani oduu biraan barbaadu yookiin silkii bulchaa naa kenna bakka. Silkii maal? Silkii Hin dalagu silkii isii. ka bulchaa naa kenna bakka. Bulchaa itti dawwalii fudhadhu Naa ramaan. kenna. Eenyu dabalee godha? Naa Bulchaa godha. fudhadhu. Anaa malee sitti hima caaltuu irra itti rakkoo waliin geessin asitti hima. Mamaa rakkoo waliin Mucattiin aartee jirti atis illee si dhooftan sitti hima. Na dhooftullee badii kiyyaa an dhiifama gaafadha bakka allee. Maal jettee dhiifama qaba? Akkasanii rakkatee waan jedhu na beeka. Si fayyama qabdu ati yoo dhiiftee maal si naqise? Fayyaa gaafa si dhuuf sitti heerume dhabe. Fayyaa qabdaa itti Amma na dhagaye rakkoo firan geessin achi dhaqxe. Si gala? Laal muktaar shawaa tokko waa goonu. Maal godhu? Viidiyoo dalagaa gada lakkisaan. Viidiyoo? Yuutuubii naa kenni. Yuutuubii kam si gala? Yuutuubii guddicha naa kenni. Maal jechuudha? Naa kenniitiin an viidiyoo Achirra dalagaa achirra dalagaa? Gad lakkisaa caaltuun arguun si oolaa viidiyoo san. Way yoo dhuguma gara laaftu taate akkuma duraan haasoftu san hadha gara jabeetti jette malee yoo akka duraan haasoftu san taate caaltuun nagaan na dubbisti. Hin argitammoo taarika anaaf caaltu yoo araaramu Gadhiisi baate. maal na dhaqan yuutuubii sitti kana gadhiisi. Bakka yuutuubii Garuu gaafa rakkoon si dhagaye. Homaa rakkoon na Ani keessa hin inshallah jiru. hin qabu. Ani keessa hin jiru. Hin jirtu dura. Yuutuubii dura silkii kee keessa hin jira. Itti fayyadaman argita. Anaaf caaltu Waan hin taane immoo sirra gadi dhiisin sitti hime. Hin gadi lakkisu rakkate akkasanii. Amma dhagaye viidiyoo ani si jammalaan caaltuun biraan dhaqe. Hin dhaqeen. Nara Viidiyoo bakka hunda akkanaa layni jette ani ifatu hojii dalani. hin barbaadu. An viidiyoo si jammar wanni dalaguuf iyyuu isii hojii Haa araarama. araarama. Maali araarama maal balleessiteeti qofa. Bakka Maal rakkoo ofiitti natti aarteertiin Isii qofaa miti basitti kaa'aare uummata mulu. uummata mulu eeyyan. Ani uummatni illee dhiifama naa godhaa jedheen irra jaalalli onni hin qabdu cubbuu hin qabdu. Eshi amma Eessaa na sirra. qabdi maalirraa na qabdi hin jedhamu. Boru hireen kiyya kun ka ga'u nama meeqa jira. Innaa kanaafuu ግን shari'aan kee nama meeqa yoo afuriin eeyyamaa maal jaalalaa yoo wajjin jiran. Anaaf caaltuun Yoo isin xalaata. eeyyamu. Anaaf caaltuun xalaata walitti taane an sirraa dhaluun kiyya oola. Na dhageeffadhu. Gaafa ilmoo argadhu ijoolleen teenne xalaata hin taatu. Shari'aan ka hayyamu yoo isin hayyamte. Amma ani badii dalagee bakka sanitti wayiidha. Kana yoo beekte maal fuutere? Illikii qabe jedhe. Amma na galcha obbo waa'ee kanaan irraa dhaabu. Ati sammuun likkis hin jiru amma deemuuf kaa. Deemi yeroo maraa akkanuma dheessi ishii ችግር የለውም። ጊዜ maraa dheessi ati. Argaa jirtanii Muktaar na didee jiraami. Ani immoo tuyyuu bulchaallee soqee haa taatu, YouTube irratti viidiyoo dalagaa gallakkisaallee haa taatu, an Caaltuu wajjin inni araarama. Kaan immoo wanna jiru waraabee gadi isinii lakkisa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa naa ta'a.